Eega sirraan oolle maa akkanan goone mata duree jirra waa afur. Kana hunda dura wanni beekuu qabdu. Ilmi namaa kun laffa'uu fi jiraatuu fi mashaqqaa'uu namni namaa wajji jaalala keessatti, jibbanna keessatti, tola dalaguu keessatti, hamtuu keessatti, mala walitti baasuu keessatti jiruu tana booruu godheeti qushaan qushur carqooytee gallakkifamte akkasi qabatta. Nin qulqulleessaa kanaatu karaa maleedhaan sitta. Jaalalas walif fakkeeyse dantaawaa wal biraa qabuuf. Kabajaadhaas walif fakkeeyse dantaawaa wal biraa qabuuf. Sodaadhaas walif fakkeeyse dantaawaa wal biraa qabuuf. Tanumaa tana iddutti haala nama dalagu kan ammaas jaza kafalaaf rabbiin. Isaa namni kan malee naan beeku jee bifa san dalaga. Nam tokko lama odoon taane jiruut akkana. Nama akka yaadaa qabu walit dubbate eenyu garte. Dubbattee hoo eenyu dhuga dubbate yeesirraa usa garte. Hin dalayduu gartee akkatti isin harkattu akkatti isin harkattu qushaashuma kubbaa kana dhiituu yoo taate malee tanumaa jiruudhaa jee. Agartee akka itti qisaas ta'e kana laffaatiin eega sirraan oolle yoo kana goote hooyi qisaas ta'uu kana qofarra sin dhiisu rabbiin jazaa kanuma akka ati dalayduu kana sii galcha. Fadii haadha si godha. Taraadha sirra deebisa. Akkana walit dalagan malee je'ee jiraate jaalala keessatti, dantaa keessatti, wal sobuu keessatti, siyaasaa keessatti, haada hidhuu, walitti hidhuu, walit fakkeessuu wantoota godhamu guutuu isaatiin maal jettaan akkam maleedha namni hin beekne jiruutu akkam malee hin taane mala kana malee hin taane je. Haa akka kanammaas jazaa rabbiitii jira. Akka kana jazaa rabbiitii jira akka goote san irratti. Inni kun eega jiruun bifa tanaan jiraatu malee sirraan oolle. Jazaa rabbiitii yoo sirraan oolle yoo karra caalu goote hoohii mata dureen jiru kun akka sirritti ammas ifa sii bahu. Risaalaa Ubuudiyyaa Ibnu Teeymiyaa katabe. Namni kun haajamaa ta'ee uumame jedha. Haajaa tana keessatti takkaa if abdatuu, takkaa uumaa rabbii abdatuu. Kanaan amma shirkiidhaa fi kufrii jettaan lafa keessa. Takkaa rabbi abdatuu iimaana jettaan. Wahuma lama. Rabbi gabbaruu fi uumaa rabbii gabbaruu. Ati waa gabbaruuf uumamte mataa jiru jala sarari. Hadiisa kana qorattoota addunyaa guutuudhaaf qaayidaa godhatee dura dhaabbateen jedhan Ibnu Teeymiyaan. Hee risaalaa Ubuudiyyaadhaa sheekaan amma hime kana akka tabe. Asdaqul asmaa'i haarisu wa hammaam. Irra dhugaan maqaadhaa namna jechuun ni carraaqa ni yaada jechuudha. Haaris carraaqa hammaam yaaddawaa. Sammuun tee yaaddu ati waa yaaddu jetti ijoolleen gisee haasawaa jabeessu feeti beekama. Nama jechuun nama waa yaaduun sin jedhe. Yaada san nama itti isaa qabu barbaada. Nama waa carraaqu carraaqa kana keessa hajeellaa fi haajaa jechuun muslimaa kaafiraa aangoodhaa fi dhabaa kanaa fi kaan ittiin jiru haa namuma tahuu qofa. Namuma tahe taanaan haajamaadha rabbiin wajjin akkasii uume. Abbaa itti haajamtu ka haajaa keessatti abdattu kanaas siif rabbi. Ati wayii gabbaruu uumamte gabbaruu jechuun haajamuu keessanii abbuma haajaatti himattu walii ilaallataa firraa jijjiiruun dhaqqabdu. Eega laffa'uun sirraan oolle maa akkarra caaluun gooneen kun akkasii galu namuu dantaa isaa malee si quban qabu hanga siyaasaa walitti baasutti. Haajaa isaa ta'e malee tee quban qabu hanga bilaash si godhutti. Jaalalti haadhaa ilmoo iddoo jirtu. Jaalalti sii nama muslimaa iddoo jirtu hundi dantaarra ijaaramti. Qabxiin tun guutuun isii as keessa jiraatteeti. Laffa'uuf uumamtee namni yaada kee keessa sin beeku. Laffaatii keessaa tasi jirtu sanittis jira. Namuu tasaa ari'u jira. Wal kijibe malee. Namuu tasaa ari'u jira. Ilmoon xiyya ta'ee ari'u jirti. Antiyyaan ari'u jira. Namni na jaalatu tasaa ari'u jira. Anis kanin nama jaaladhu anilleen tiyyaan ari'u jira. Dhugaan dhugaadhaa harka kennaa. Namuu tasaa ari'u jira wal quban qabu. Hammeenyaaf odoon ta'in akkasitti uumamne. Eega cinqin sirraan oollee dubbiin tana taatee wal quban qabaatin. Bilaash hin laffa'ini eega sirraan oolle maa akkanan goone qabxii afur kaniin himuu deemu keessa tokko ka duraa. Annannaasa muqayyaduuna biaqdaari rabbihim madaariju saalikiin Ibnul Qayyim qaayidaa tana isaa godhe. Wanni dura beekuu qabdu namni kun qadara rabbiitiin Akka murtee rabbii keessa oolee bulaa firdii kennaa odoon ta'in nama kana firdii irra kennamaa hubadhu. Namni firdiin irra kennamtu kun waan rabbiin hin qaddarin fiduu hin danda'u. Haajaa nuti walirraa barbaannu sana. Fiduu hin danda'u. Abbaa waa balleeyse gizee garte hogguu maanaa kanaa quba qabaatte. Meeshaa isaas rabbiin hanganuma kenneefii yaadatte. Ati qaayidaan tun yoo sii galte mucaa daa'imaa fi namni guddaan si bira wal qixaa miti. Beekumsa isaa keessa wal dhabe waan ta'eef. Bani Aadam kana hunda isaa yoo dogongore hanguma meeshaan rabbiin isa bira kaa'ee hanganuma akka beektu. Gaafa tolchees isaa miti haati ajaa'ibdu rabbuma meeshaa tana tasaatii miti akka beektu. Gaafa dogongorees meeshaan tun tasaatii mi irra murtooyte firdii irra godhamee akka beektu. As keessa waa sadii barta jee kitaaba santu qaba. Nama rahmata qabaatu, nama rabboonuu dhabu, bakka rabbi abdattu nama abdatuu dhabu. Hanga saree geessutti namnummaan sirraa hamtuu himatu hanga arkamuu dhabuudhaat as keessa jireenya. Madaariju saalikiin Ibnul Qayyim. Akka karaan hin dheeranne quraana kalaama rabbii keenyaa qabattee akki jettu. وخلق كل شيء فقدره تقديرا وهند ربين uume likkii godhuudha likkii godhee. Waan isarraa irrate san saffaree itti kennee duruu beekti. Nama waa balleeyse humna saniiti yoo rabbii isaan kennine meeshaan tolchuun isa biratti nafne hanganumaan murteedha hanganaa itti kenname beekti. Naman tuffattu humnaa ol namatti hin tarkaanfattu galata rabbiin akkas nan godhiniifu alhamdulillaahi jee duruu karaa deebi'e. Taakka katabi. Kalamaffaadha. Uumaa rabbii tun hundi cufti nama si jaalatu. Innamaa yuhibbuka ligharadi nafsii dantaa lubbuu isaatii jee si jaalata jedha. Warabbuka yuhibbuka laka liajlika waan akkam mi'aawun agarreetu. Rabbiin kee siif jecha si danta sirraa qabdii si feeti. Ummaan tee danta sirraa qabdii si feeti. Ummaan na fedhuun haraamii miti beekadhu waan hin haasa'u malee ta biroo akkas hin galle. Si galtee? Ummaan tee hattaa mahabbata rasuuli sallallahu alayhi wa sallam jaalala nabii maan ta'in kitaaba santu qaba. Hee addaa waddawaa Ibnul Qayyim santu kana jedha. Jaalala nabii isa caalu nafne qabadhu min banii Aadam. Bar rabbi caalchise. Caalmayaa kun kennaa rabbiiti guyyaa biroo haa ta'u nabuma jaalatu kanaafu jazaa nama rabbii jaalatan qaban san barbaada jaalatti. Galataan rabbi irraa harka dhuufiin nabi Muhammad jaaladhee dantaan nabi ta'e ammoo siin gallee amma. Hayyee. Hogguunii fi namni dantaaf wal jaalatan gisee jiru akkana see maallaqa see. Kuni ha irra boodaati. Ha banii Aadam guutuun beeku ha qoonqoodhaa kun ha irraa boodaati. Hundi fuudhaa heeruma haadha manaatii fi abbaa manaa idduu haadhaa ilmoo idduu namaa fi nama idduu wanni jiru namni si jaalatu guutuun akka karaan hin dheeranne qabadhaa dubbitan. Laal maaliif hin jettu namni si jaalatu guutuun yoo rabbii kee taate malee. Wahuma yoo nama rabbii taate jazaa rabbiirraa eeggatuuf si jaalati. Yoo nama rabbiin beekne oo hambariin taate xabi'aadha. Hee xabi'a daa'ima kana rabbi karaarra kaayee nama hundarraa haadha abbaa kee jabeesse kana rabbi irra kaaye. Akka walalee isaan keenya kaan nuyi musanitti akka waan harma haadha hodhuu garaa haadha leenjee dhufee jiru sana. Hee abbaayyee jii garaa akkanaa fi akkana godhii tane eenyuun leenjise kun bar leenjii alaa feemi bar meeshaa rabbiin irra rakkabee jii waraabbiidha numa jii malee. Hee irra caaname malee kuni siyaasaa lafteen sehin akka ilmoon itti haadha abbaa yaamtu san. Irratti uume dantaa takka tolaa karaa takka nama baasaa jiruu takka ijaarama tolchee jira rabbii. Waan irraa sii galu keessa yoo nama rabbii ta'e jazaadha barbaada dantaadhaan fixuu deema. Yoo xabi'aas taate kunoo ijoollee fi haadha abbarraa himuu deema. Ha dantaa teeti jecha sumaajee si jaalatu wahuma tana jechaa deemate karaa. Arra akkanuma jecha afaan kaayadhu ati barakaa si haa godhu yoo akkas taate. Hasiijee si jaalatu eenyu qofaan jee. Hadantaa teetii je'ee si jaalatu eenyuun siin jee. Hadantaa teetiif qofa si jaalatu hogguu akkasii. Tokko ha akka rabbi jaalattu hin qabdu. Tokko Tokko akka isatti abdattuun qabdu bitamaa islaam mustaslim if kenna. Warra qaamaa qalbiidhaan keessaa gubbaa isaatiin rabbitti if kenne guutumatti akka rabbi jaalatuun qabu. Akka rabbitti abdatuun qabu. Haada waan itti rarra'u bubbutaa hunda ciree fixee ka dantaa ta'etti si jaalatu isa qofaa ka asi qixxeessituun qabdu. Eega jaalalti sirraan oolle waan jaalattu rabbiif jecha jaalatummaan jijjiirre laffa'uun sirraan oolle makkanan goonee qabxii lama himeetiin jira. Qabxii sadaffaa. Hundi waan kana jalaa bahuudhaaf an ta'buda Allaha fiihim uumaa rabbii tana keessa rabbi gabbaruu qaayidaa jettu. Kun Ibnu Taymiyaati. Lamaan reefu kadarastichasaa Ibnul Qayyim. Ibnu Taymiyaa kun ikkiyyuu eega dubbiin sirraan oolle. Fassaciidu milkaawaa namaati jechuun nama uumaa rabbii tana isaanumaan waan isaanit dalagu kana hunda ibaada jijjiire jee. ترجو الله فيهم ليس معهم. تخاف الله فيهم وليس معهم. ربي خير نخجل تني أبدتا. أم ربي تنوى دلقودان. أكا إسان الدلقو خنا خيزة جزاء ربي خجيلا. نداما في جالالا ولد أبتيري فوصل قبيجر. بكا أمانا نيان نتي نجيسي. Eegala foon sirraan oolle ma akkanan goone. Agartee jaalala yoo ilmaaniif qabaatte yooniif kanaaf qabaatte wahuma jaalala jan guutuu isaa yaa rabbi kanaaf jecha yaa rabbi kanaaf jecha bakka amaanaan ittiin banne geessi bakka amaanaan ittiin banne sanin niyadhu eegala faatiin sirraan oolle ma akkanan goone mata duree juu kanarra. Akka nama dalaydu kana nama rabbiitiif hin jaaladha. Jaalala rabbii barbaada. Naa beekuu abalutti haajata akkasiin qabu. Yaa rabbi ani sarran kaa'e jedhe. Jaalala rabbiif jecha abalu kan akkana godhu jaalala rabbii barbaada. Abalut akkas dalagu rabbi abdii rajaa janiini. Abalu miidhuu dhiisu rabbi sodaa. Abaluma kana keessatti rabbi sodaadha waan isa dalagu kanarra. Abaluma kana keessatti rabbi qajeela waan isa dalagu keessatti. Abaluma jaalatu kana keessatti rabbi abdadha jazaa waan kana keessa jiru keessatti. Inni isa irrattiin dalagu jira malee harka keessaan qabu abbaan sun. Isaa je'een godhuudha hiikkaan isaa. Jiruu xabii'aa godheen dhiisu bilaash hiikkaan isaa. Niyaa tanaafis jijjiireetiin yaada qiyyaasis jijjiiree an ta'buda Allaha fiihim. Uumaa rabbii keessa rabbi gabbaru. Haalaa mala uumaa rabbi dalaydu kana hunda jazaasaa bakkatti gootee yoo fedhe akka nama isaa rafe waa isaa godhee akka ibseetutti. Abbaa gooteef beeyta waan ta'eef xabi'uma jireenyaa kana fuula diriiruu kiyyaa keessan kana sawaaba yoo niyatte abalu haanarraa qeebaluu odoon tahin hamileen tiyya bobbaa jiraatu qabdi. Abaluu keenya nagaa jee obboleessi yoo obboleessa harka fuudhe diliit irraa harca akka muka goggogaa irraa baalli bu'utti hadiisa jiru dhageessee ati. Wanta kana fuula namaatiin barbaaduun aadaa deebisee akka bilaashi laffa'u isaan hin beekne na taphatetti isaan akka taphate eega laffaatiin sirraan oolle makkanan goone. Hayyee beeki yaada cimaadha isinitti taphatu hin deemu. Eega sirraan oolle makkanan goone yaada jiru kana isinitti taphatu hin deemu. Ana abaluu keenya akkasijje nama akkana na godhe odoon ta'in akka namni akkas wal godhu ni wallaalteeti. Hiikoo ati hoggaa gootu san fuula diriirta afaan gaarii abaluu nagaa fayyaamii gaaruma dubbatta. Saayibummaa dheegu jirta shariikummaa. Waan kana keessatti maaliif laffaatiin eega sirraan oolle inni galata kafaluu hin danda'u makkanan gooneeti. Ilmoo teetii hogguu qabeenya bittu hogguu waa gootu. Haati manaatii fi abbaan manaa galata namni kun wal balleessaa jira. Eega sirraan oolle makkanan gooneeti. Saayibni saayibaa wajji hoogganaa fi hoogganamaa walii. Eega laffaatiin isinirraan oolle kabajaa walii kennuun eega sirraan oolle. Aboo rabbii quba qabu qalbii teechitti kaa'uu sammaa akkanan gooneeti. Waliin dalagattan sarraatanyaadhaa fi abbaa qabeenyaa hedduu eega laffaatiin isinirraan oolle makkanan goone isin. Namni kun dhabaa fi qabaataa wajji jiraata. Hoogganaa fi hoogganamaan aalii ollaa wajji jiraata. Dhiiraa dhalaan saahibni hundi hiriyaa isaatii wajji wajji jiraata. Gubbaarra walaasasee yaa'uu kana jiruun akka malee eegan ta'in jazaas rabbi eega sirraa balleeyse jazaan malee akka malee eega si eeggate haalaa mala walitti daleeydan kana. Maa ibaada jijjiirtee lafa uunuu sirraan oolle jiruunis akkas malee hin taatu. Eega sirraan oolle maa akkanan goone وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هي رحمة ملي واسن إرجنا يا محمد رحمتكم هجو غارين نما أججو رحمة ربي نما في إسم فدو في أجج ولا أنتم برباد أدونتين هم ترى دور كتا رحمة ربي نما في إسم فدو في دور كتا ولا أنتم إرب برباد أدونتين سرا كيبلا ولا كيبلو دبا تبيروتي نجرا نما كان أكا نما نما رفت يا صوتي بمنزلة الأموات نابغو في نابغو دبو إسا رايتي اتناغدو في اتناغدو دبو إسا حكمي نمن جرت إسا خطب دي قالي ربي نما رد دلقو دين دي ساتي لفاتو إني سيكو بانقبو لفاو ليغا سرانو اللي ما كننغوني لال هندي يو ربي في قبرومو باتي نما في قبروما ملكاوان نما نما أوما ربي خيس ربي قبري كما قال الشيخ الإسلام. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، قاعدتك قفا في قبر سديه الدبر سدين دبر خن هند والنسر اللافس. قاعدة الجزاء من جنس العمل كما تدين تدان. كتاب وابل الصيب ابن القيم كتب خناقبة مال خجو إن الله عفو يحب العفو. ربي الردبر ور الردبر جالة تجيجا ربي أرجع أرجع جالة تجيجا رحيم يحب الرحماء رحمة قد ور رحمة ما قد فدا جيجا جواد يحب الأجودين ربي نرجع أرجع جالة تجيجا غلطهم صادا ور غلط ربي بيغو جالة تجيجا هدوها سي مالين تمره الجزاء من جنس العمل كما تدين تدان. أكا ربي تيتاتو سيتها مانان دبي تنا أكا سيغل نمني فوجل لالي خيسا الدبابتو حالا عمل نما وجد ليدن كان nyaata kana siit dalagee sumaan nyaachisuu taajee rabbiini jettaan lubbuu teeti. Haala amala walit dalaydan kana nyaata dalayde nyaata kana sumaan nyaachisuu taajee hubatti hin guurinii jii lubbuu teetiin fixeetiin jira. Hee nyaata dalagu jirta wajji jireenya hawaasummaadha. Hee nyaata dalagu jirta nyaata dalaydu kana tolaa dirqisi nyaachisuu ta'a. وهم بودتي نياتت هوبن غوريني جين اتكس ياغلو ور خطاب الرقبه ابو بكسن ياغلو في اتكس ياغلو خراكن اچادم جروتي تولودا تا دد تاناني سلفاتين سرانول تلالا وي وانين ستي من الرفود هذا وخنا يو فويلالتي نمني اوي ربي راي دررمو جرمو ولي راي دررمو جرا تكاتا فكرتني سندر مشقاو إفقرتني جروم مشقان تنبر مشقان مشقما لقد خلقنا الإنسان في كبد وقمت المنما أمني جراجي بر مشقا غيزتي أمني برني خفتي لابتو سيتي لقد لا من قدير تسان خفو جني قدي تنان وقمت جني إراتا ود في واتك هوبان قبض دبيني وقمت تنوبان قبض بيكتو كلام ربي والله وقمت المنما أمني مال كيز مشقا غيزت gaafa dhalatu iyyaadhaan dhufee dhaggeeffadhu hoggaa duudee muyyanii geggeessanii mashaqqaan laaftee tana malee sirti idduu tanatti wayi gubadhe nu wanjuu taraa duraa miciyyoonni neeruma jettee daftara sanirra bal'aadhaa koottu guuti lakkoofsa qormaataa kajuu kabiroo baname ganaa. Gurbaan cinqii dadhabne uff eeguma jee booda eega waan seene seene koottu lakkoofsa qormaataa guuti kajuu hoogganamte har'a booda koofarra mi'a fooshaa teenyatti daamuu kee. وانجو أمر راغاتني وغنم تكت وانقبو موكم مالين سنجتو جنساتي وبكرة تكن لك خيزة ديمتون أو واديمتي سيجوا سوال كده تريجي أتي وقتي ترى وياتي أبي أدو Dhagaye odooma mee'aaf nin jijjiira jeeti bar baga lafaatee bar baarakallahu fiika itti beeynaan. Ati yoo keeti numaan jijjiireetteet hukumii nama daftara garagalchi nu beeytaafi daftara kana garagalchi waraqaan tabirooti hafe garagalchi gaaf tokko beeytaa subhaanallah jaa jedhan rabbi taa'ee zakkaru jira. Maraataan aboo sheekha fixuu diddee miti jeeti. Taan kuttu taan kunoo taan kuttu taan kunoo jiinii jeen tasbii gizee akkasii oofulaan jiruun akkasitti hogguu tun kutte gaafa daa'ima an nama guddaadha jee. Hamilee bareedduu bara mucaan xiqqaan an guddadheetiin jiraa jee. Guddaan ammoo an amma dura ammaaf ijoolleedhaa jee. Umriin idduu tana bilaash taatee guyyaa walii qudhitan fida. Liqi fuudhe gizee hunda liqiidhaanii umrii fixe. Gaafa xiqqaa maal jaan siin jee ijoollee harkaa qabnaami an nama guddaadha jee. Gaafa guddate maal jee manguddoo kabajaa tanuu wajji salaattu qabnaami gaafa guddate maal jee an amma dura ganaadha jee ijoolleedha jee. Ni balleessee odoo hin tahin ayyarulee taadhaa waamuma jiruun sitti himu jiraan irraa fuudhu. Haala qilleensaa qorannoo addunyaarraa hin dhufe. Akkana haa gaafa duraa odoo hin heerumin dubbiin asuma wal qixxaatti seete isiin. Gaafa fuudhin dubbiin asuma wal qixxaatti seekiyyaan. Ati wanni godhuu qabdu eega laffaatiin sirraan oolle makkanan goone waayyuu yoo rabbi idda namaa baase malee idda namaan baatu. Kun haala jireenya hawaasummaa keessatti gabroota rabbii rabbii wajji tolchuu keessatti diin islaamaa faaruu isaatti keessa jiraata akka ji. Itti aansee hoggaaniif faaruu diin kanaa beekuu feete akkasitti qixa sirriitiin diin islaamaan nama gabroonfate jennaan miti jeen namni rabbi balleeyse gabra haa bilisoomsuu jechuun hundi haa bilisoomuu jechuu keessatti maal si garsiisee jeen boo maaliin siin jedhe namni rabbi balleeyse kaffaara citqu raqaba gabra haa bilisoomsuu diin kanaan nama gabroomseennaan akka rabbi isin araaramu hey awaaj hawaasni islaamaa akka rabbi isin araaramu gabroota bilisoomsaadha ayata juu jira dilii dalayde san irratti taakka jiin maal nama gabroomsee mi gabraaf dawaadha. Halammaffaa nama wallole dhiifama walii godhaa beenyaan akka falaa jee rabbiin. Na bira jira namni kun dhiiroo haalli nagahuma ta'amo. Waa isaa galemoo hanga fixu eegu jira dhiiroo. An hanga waa sii galaniin si eegu jira akkami haalli. Agartee laal boodarra waan hin jedhe. Nama dhiifama walii godhe beenyaan akka falaa jee rabbiin. أرجى آية في كتاب الله أدوى البيان كبا هي إيه ألا تحبون وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. أكنجي إر آية القرآن خيسا إر خجلم تاتي أرجى آية في كتاب الله آية أما قرأ خنجا أبان أدوى البيان سورة النور. أكيجي نما ديفما ولي غدي ديفما ولي غدا بينيا نا كفلا جيجي بينيا ني بيتني جزاء وانا تدلي دينا كفلا تيني سي خفلو قبو تنركته تنا تنان جيجيرو ألا تحبون عفويدان أن يغفر الله لكم جي. أما والمان سنين قبطي لما رفو ملك دين إسلاما حواسم مفجرين نماتف سمو في قلبي عقلي بلسومسو خيزت أكريبو دا كيسسان كم قبرهم نسيقو دا ربي في ملي نما بيتو طلوالو خيزت أكربي سيارة رمو قبر بلسومسي تكيزيجو لال روكتا بلاتا حق اللي سر دربتني لالا حقناتي في ندو دين إسلاماتي واقبرهم سينان أكربي سيارة رمو قبر بلسومسي ديني برمتاني صغرا هيا سيف إني لقافي کرتے دبی حواسنی وجی جراتان نگیا حواسم مادا نگیا آنا دوباتی فی نگیا دنیا گوتو تی ربی کجیرے گئی سنی وہ خوالو لدیفم ولی کو دادا بینیا نا کفلا ہے قرآن سورة النور. اسیچ مسوما حواسم ما جرینیا نما امنتی کگاری دا ایسا کرتے تھی موتین حواسان ان بباسے گل چوفیو تھولو بولتے من ہدت خنین سی او وہی دادا سی باسے جونی کرتے تھی. Innahu Allah alaa wajhi yaliiqu bijalaalillaahi akka rabbiin jiru. Hee waa afran qabxii tana itti fayyadami kana faaruu diin rabbiitiif quba qabaadhu. Allahumma اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.